Ayye kabayyamtu tadaawwattoota keenya kam jirtu kamina genni badhaadhaa yooyyaa sin jennee jirra akka fuunee kabayyamtu tadaawwattoota keenya har'a ammoo siyyaanneetuma dhufnee jirra jaartiin xiqqoo mudhatti har'a xiqqoo mudhatti waan ta'eef badaa mudhattu. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota leensaa mul'ina faamilii jirtu nagaa keessanii anis nagaa kootiinis nagaa keenya galata waaqayyoon nagaa keenya ta'ee bifamu chaanaala kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti makamaa isiniin jenna. Qilleessa sodaadhaaf akkas godhe qilleessa baay'ee ulfaataadha miti afaan qilleessa kan qilleensi mi'a kenna jira buubbisaa jira qorraa jira anaaf immoo gaarii miti. Kanaafin akkasittiin fooxaan nanamne jaakettiin nanamne abbaa biiftuu raayuu baasee uffachuu kajeeleera. Kootu nyaata. Kootu nyaata. Abbaa biiftuu nagaa keessanii sirriitti nagaa gaafadhame. Kana arramoo. Machoftanii yoo. Farsoo dhugaa jiru. Waa qabannee jirra. Waa qabannee jirra ayyaanadha. Ayyaana darbeera. Ayyaana cuuphaa. Mana keenya garuu xinqataan baga sin ga'ee sin jechuu barbaannaa. Jala bultii ayyaana cuuphaa baga geessanii siniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya nageenyi keenya. Nageenya keessanii akka ta'e abdii guddaa qabna isinillee nagaa karranii guddanna jirra jirtu waan qabdanirraa nu hirtu jee abbaan biiftuu gaafa irraa ka'e bichaa dubbataa gaafa irra taa'e immoo dubbatu ala immoo durubbisaa jira jechuudha. Mee akka kolfisiisne daawwattoonni keenya baay'ee si yaadanii maakooraa siin jechaa turan jechuudha. Ani koru namni maa kora nanya fumsati kora ani koru beke koru akati kora num beku me kabti koru we abba ilma da uke sani me man tu sedet tagara ini gayo baye sumanne yaada keessatti ilaalaa kan abbaan ilmaa ta'uu keessanii maaltu isinitti dhaga'ame? Gammachuudha maqaa gammachuudha. Maqaa isaa maaf moggaasne amma ammaatti yaada daawwattoota keenya maqaa moggaafnee fi jechuudha abbaan biiftuu zimmee inni kan biiftuu dafeetu biiftuu koo jedhe amma garuu zimmi jedhee jira isinirraa eegaa jira ta'e hin beeku. Ifeeraadha maqaan isaa. Ifeera. Ifeera nuuf ifeera. Ifeeraadha maqaanii. Isinis immoo nu baasaa maqaa nu moggaasaa fi keessaa kan nuti tole filannee fudhanna. Maqaa mucaa keenya dhiiradha waan ta'eef jechuudha maqaa dhiiraaf ta'u nu moggaasaa fi filannee keessaa fudhannaa jechuudha kan nuti tole jechuudha. Isinimmoo waan kan beektan maqaan isaa akkas jedhaanii jedhaatiin nu barreessaa komentii jalatti jechuudha. Nuti dabba beektu. Balleessanii. Balleessanii barreessan. Balleessanii. Maanni wanti kun waa'ee afaan sirfiitti hin dubbatamu. Maanni masa ila afaan tirfi dubbachaa jira barsoo dhugaa jira. Anoo shakkina. Maal qaba? Eessa fiddee? Arrabnis waan ta'e xiqqoo jijjiiramaa jira jijjiirama agarsiisa arrabnis. Maal? Dhiisni lama maqaa wadhu. Simmachuu ta'uu Aku tu jauh. Semua orang ganjil aku tak kerja jadi tu. Isti dah sempat cek seduke dah, no? Bisa kita dah tidak mulai lepas suci. Lagi udah mucara aja lah bata era, mucara nani. Macam tu mucara aja lah bata, begini era. Macam tu mucara ni lah ya betul. Kakak punya fan. Ada senang konfesi suruh ni. Ya ada berang kamu. Sinfaana taphachuu yookiin kolfuu yookiin sinfaana kolfuudhaaf dhufnee abbaa beektu. Kolfisiisuun kennaa keetti kolfisiisita. Naa kaffalamu malee kan inni jennin beektan. Isii kanfalu rakkoon tokko jira. Isaan biratti nafu wanti ta'e. Sheerii godhaa.
Lagi berat. Lu mau nyusul besar itu. Akkasii kana siniin jenna daawwattoota keenya har'a mee akkamiin dabarsaa jirtu biyya keessaas biyya ambaas warri jirtan daawwattoonni keenya mee maal fakkaata maal yaadattu yaadannoo yookaan mudannoo asuma kana miti kan loomii walitti darbatan. Loomii darbatu jedhanii gaa duratti ammallee waan darbatan hin beeknu. Xiinqatu mataa. Loomii darbatu qabu. Loomii darbatamu. Loomiin gara wadda dheeraa. Loomiin egaa kan irratti hin darbatamu. Akka qorichatti barbaadama. Yeroo koronaa dhufe sana qoricha ta'ee dinnumtuu birrii 15 galee. Loomiin tokkichee jira. Inni qaraan abbaa suyyaa baay'ee ol ka'anii gosa. Ciranii nyaatu walitti naqanii nyaatu. Durlee loomii darbatu amma maal darbatu ni yaadannoo kenna kanattis yaadannoo kenna. Amma maal darbatu? Istiin kun maal darbatu? Yookiin iddii darbatudha? Iddiin jira iddii xixiqqaa? Iddii moo maal iddiin tokko? Ila akkamitti maaliif darbatu beektu garuu? Nama jaalladhu. Maayinni fi wanti darbatamuuf maayinni loomiin wanti darbatamuuf maayinni guyyaa akkamii darbatama eenyurratti darbatama wanti jedhamu kun dhiira moo dubaratu darbata shamarran dhiiratu darbata gaadoo shamarran irratti kanaaf gaaffii yaadaan qabaatii gaaffii keessan nuu deebisaa mee maal yaadatu maaltu si mudatee jira warra sirratti darbatamee jiru immoo darbattanii jettan yookaan si darbatamee jiru immoo nuu kenna asinis yaada keessan nuuf kenna kottaa waliin mari'annaa jechuudha. Ana irratti darbattee hin beektu? Isi. Loomiin innaa keessa illee bushaadha. Farda guluffiin hin jira, loomii darbachuun hin jira, taphni hin jira, sirbi hin jira, duratti jechuudha ammallee hin beeku. Innaan duratti xinqatan nannaa jechuudha. Dhiqannee uffanni yeroo xinqanne dhufee jechuudha. Qarmii jedhama kan midhaan irraa haamamee lafatti harca'u jechuudha. Isa funaanutti kaanaan funaannannaa harkaan mukaan reemnaa insoorraa manaa yeroo midhaan galee sonaa'ee jechuudha. Isa ittanneet geessinee gurgurree jechuudha. Uffatallee nu bitu karameellaadha wanti nyaatamu jechuudha. Bastii kan karameellaadha. Isa bibbitannaa jechuudha. Guyyaa xinqataa namoonni gurguddoon jechuudha iddoo xinqataatti yoo argine nuu bitaa inni itti rarraana jechuudha. Karameellaa fi mastikaa jechuudha. Nuu bitu nuu biran darban jechuudha. Nuu bitu itti rarraana nuu bittan malee inni yoo nama itti dhiyaannu argines jechuudha. Nuu bittan malee inni itti rarraana amma nuu bitanitti hin dhibnu jechuudha. Namoonni yaadannoo akkasii qabdanii nuu barreessaa jedhin jenna yeroo xinqataa yaadannoo akkamii qabdu ammallee egaa yoo jijjiirameera jechuudha. Akka duratti sirbis waan jiru natti fakkaatu loomii darbannaallee gara iddoo tokkotti jira. Gara keenyatti badaa loomii darbannaa waan beeku natti fakkaatu ani argees hin beeku. Garuu TV irratti hin argee jechuudha. Haa ta'u argitee beektaa baay'ees. Aadaadha. Aadaa naannoo irratti inuma jira. Bal'inaan naannoo keenyatti badaa mul'atu iddoo biraatti naannoo biraatti Oromiyaa keessaa kutaalee biyya tokko keessatti mul'ata. Kanadha daawwattoota keenya isinis mee mudannoo keessanii muuxannoo keessanii yaada keessan nuuf qoodaa isiniin jenna. Yaadannoo qabdan yeroo xinqataa maal gootu? Midhaan akka keenyaatti adii gurgurtu hanneen gurgurrachuudha nuti yeroo galchanii gombisaa maal jedhu wanti guddaa tokko jirachuudha. Isatti hin dhoobu hin ashagochuudha dhoqqeedha. Gubbaasaa dhoobochuudha. Nuti jalaan nurreetu akka waan hantuun nurreetti jechuudha. Isaan maali mastikaa fi karameellaa dhumaaf jechaa jechuudha. Gaafa nagaa uffannee dhiqannee shirri jennee baana uffanni nu bitama. Birri isa walitti xaxxaraqqamne sana immoo ittiin hillim goone nyaannee galla. Torree tokko nyaanna jechuudha karameellaa achi fuunee gallu. Xinqata sadiitu jira. Tokko hastiroodhamti ilaanne dhuma akkasuma itti fakkaata yaadadha jechuudha. Garuu xinqata sadii deemna jechuudha. Sadanuu karameellaa fi mastikaan nafa jechuudha.
isum nyaachuudhaan malee waan biraatiif hin dannu jechuudha. Kana isiniin jenna isinis immoo yaadannoo qabdannuuf qooda yaadannoo xinqata irratti qabdanii jechuudha. Loomiin isinis darbatamee beeka. Akka keenya akka koo kana karameella mastiikaadhaaf midhaan ettanii gurgurtanii beektu maatii rakkistanii beektu. Sakana nu qooda isiniin jedha amma yoo yaadadhu nan kolfoofitti jechuudha. Daawwattoonni keenya laayikii godhaa, sheerii godhaa, itti jabeessaati muddaa. Kanarraa kan hafe guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Nagaatti isiniin jedhaan gama kootiin gamanumaan nagaa isinii dhaamee jira. Nagaatti. Ciao nagaan oola laayikii tuqaa sheerii godhaa. Viidiyoo kana hanga dhumaatti daawwadhaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti nuu turaa isiniin jennaa isin jaalanna isin kabajna. Kana nagaatti nuu turaa. Bye bye, ciao ciao. Malkam Addis Amat. Addis Amat immoo waan jedhu. Ciao. Malkam xinqatii immoo waan jennu.